dhufe kana isinitti hima. Isinitti himuudhaaf immoo isin akkanatti hin eekamne maal yoo jettan safuu cabse mucaan kun mucaa safuu cabse kun eessaa dhufe jettanii akka fuula keessan diimeeffatanii ija gaarreeffatanii nan laala. Mucaa saalan beeyni kun mucaa dhaabatee waan itti himuudhaaf dhufe kun maal nutti himuu jettanii akka mataa keessa isin dhukkubne. Fudhadhaa maal qoosa isinitti himuuf deemu qoos nama bashannansi qoos nama bohaarsa qoos nama dadhabe tokko akka nama mukaayee taa'u tokko akka fuula isaa ifu taasisa. Qoosni addunyaa kanarratti baay'ee barbaachisaadha. Jecha tokkotu biyya keessa biyya alaa ba'a jechuudha. Kun biyya keessa ture. Biyyatti akkuma beektanii namoonni yoo karaa deemanis mana fincaanii yookaan immoo wantoonni adda addaa yoo barbaachise karaa irrattis ta'u dhimma ba'u. Garuu biyya namaa keessatti waan akkasii kun hin jiru. Mana dhiirotaa mana shamarrootaa jedhanii mana kabajaatu jira jechuudha. Mana kabaja mana keessummaatu jira jechuudha. Achi seenuudhaaf namichi kun amma fincaanitti dhufeeti akka malee waxxaramee jira. Namichi mana shamarrootaa sanitti ol lixa. Yeroo itti ol lixu maarree namittiin wayii argiti. Afaan qabattee daftee yeroo kana namittiin tuni takka laaltee fuula keessa buleessoo bariin dogongortee manni kun kan dhiirotaati miti shamarraan seenteettee. Lafa laaleti itti kolfe jedhe itti kolfe yeroo kana meetti dibii maal jette giftii koo jedhee jennaaniin yeroo kana maarree itti deebite mana shamarrootaa seentee bar ka dhiirotaati miti jettee ammas itti deebitee jette dhageessaa jedheen dhageessaa maali kun ta dhiirotaati ree kun shamarrootaati miti jedhee